Siin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka Qamar Yuusuf sirba sirba kana. Biyya keessa sirba moo alatti? Biyya keessa na fakkaata. Sure? I'm sure. Wallee si galee sirbisaa si galee. Siin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka. Biyya alatti sirbe. Biyya alaa? Likkidha? Sure. Bara kam sirbe? Gaafa sirbu immoo amma 40 kan. Amata meeqa ta'a? Amma 30 akkana ni ta'a. 30 ta'a. Ati sirbe gaa. Ammaan dhaga'ami. Siin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka. Hashama harka fuunee jirra jirra jirtu daawwattoota darree salaamanni keenya kan onni irraa buqqee bakka jirtanitti isin haa ga'u jechaa. Egaa guyyaa har'aan tanaa sagantaa ajaa'ibaa kan nama bashannansiistu akkasuma nama bohaarsitu gaaffilee jajalloo takka takka nama gaafachaa jirra. Isin sagantaa keenya irraa akka bohaartan abdii guutuu qabna. Sagantaa keenya hanga dhumaa nu hojii turaa isin jenna. Duraan dursee maqaa keessa jira. Maammee Doon naan jaan. Maammee Doon. Eewa. Taatee gaaffii takka takka si gaafachuu deemna qophiidha. Marhaba. Wallisaa 50 Cent beektaa ka biyya alaa? Ka biyya alaa nin beeka. Wallisaa 50 Cent shantam shubbisaa kamtu dura wallee baase? Shantam shubbisaadha. Shantam shubbisaadha? Sure? Isaarra guddaadha. Isaarra guddaadha. Taatee wallee takkaa jira sirba takkaa jira. Siin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka Qamar Yuusuf sirba sirba kana. Biyya keessa sirba moo alatti? Biyya keessa na fakkaata. Sure? I'm sure. Wallee si galee sirbisaa si galee. Siin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka baala qabii eessatti si harkaa ni yaadata. Eessatti wallise? Biyya keessa moo biyya alaati? Biyya alaati. Biyya keessa wallise moo biyya alaa wallise? Biyya alaa wallise. Biyya alaa gaafa kam wallise? Bara kam wallise? Wallahi isaan hedduullee keessa yaadadhu. Yaadadhu. Yaadadhu? Sumayyaa Gadidoo naan jaan. Sumayyaa eenyuti? Sumayyaa Gadidoo. Sumayyaa Gadidoo. Mee sirba afaan Oromoo 50 Cent fi shantam shubbisaan sirba ajaa'ibaa takka hojii sirban ture. Biyya alaa sirban moo biyya keessa sirban? Biyya keessatti. Biyya keessa? Biyya tam? Dirma dhaagaa. Dirree Dhawaa. Ganda kam? Ganda kam? Hin beekne. Hin beektu? Bara kam sirbanaa? Bara 2019. 19? Akka faranjitti moo akka keenyatti? Akka faranjitti. Akka faranjitti? Amata 2 dura jechuudha. Akka Habashaa. Akka Habashaatti? Taatee mee gamanumaan sirba takkaa jira. Siin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka sirba kana Qamarii sirbe. Isaa dardaraa sirbe moo isaa guddate? Isaa dardaraa. Isaa dardaraa. Biyya alaa sirbe moo biyya keessa? Biyya alatti. Biyya alaa biyya tam? Austraaliyaa moo hin beekne. Austraaliyaa. Kanadaadha. Kanadaadha. Amata meeqaan ta'a inni gaafa sana? Amata meeqaan ta'a gaafa sirbu kana? Gaafa sirbu moo amata 40 kan. Amata meeqa ta'a? Amata 30 akkana ni ta'a. 30 ta'a? Taatee haa. Mee duraan dursee maqaa keessa jedhama? Maqaan kiyya Ramadaan Aliyyiitiin jedhama. Ramadaan Aliyyi. Maqaa Dirree Dhawaati? Mee gaaffilee takka takka si gaafachuu deemna. Qophiidha? Qophiidha inshallah. Sirba afaan Oromoo ni beektan isaa? Sirba siin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka Qamar Yuusuf sirbe sirba kana. Biyya keessa sirbe moo biyya alaa sirbe? Biyya alatti sirbe. Biyya alaa? Likkidha? Sure. Bara kam sirbe? Bara kana yaadadhu gin biyya alatti sirbuu isaanii hin beeku. Biyya alaa sirbuu isaanii beeku. Taatee 50 Cent fi shantam shubbisaa ni beekta? Shantam shubbisaa ni beeku. Shantam shubbisaa 50 Cent kamtu dura wallee dura baase? Shantam shubbisaadha. Ilmoo laga harreeti. Dhaloota laga harreeti. Namoonni takka takka 50 Cent jedhu. Ati immoo akkam jettu? 50 Cent amma. Amma eegalee? Shantam shubbisaa na? Warra durii isaan. Warra afuran qalloo keessa ture suni. Mee sirba isaa takka kabajee mee sirba takka kabajee. Walee sirba shantam shubbisaa keessa. Salah wayaa sabiil kajo wallee suni. Nu jeeqa nu jeeqa. Daawwattoota kajaameen waa kennu daawwattoota. Dhalasha waan waa maalintan dhalasha waan afaan Oromoo afaan Oromoo kana qashoona jabaata. Yaadatu sirboota xiqqisuma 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 takka bijee. Hedduun jabaata wallaahi. Duraan dursee maqaa keessa jedhama. Leencoo Mahammad naan jedhan. Leencoo Mahammad. Dhalataa Dirree Dhawaati? Dhalataa eessaati? Oromiyaa. Oromiyaadha. Taatee gaaffii takka takkaan si gaafachuu deemu qophiidha? Mee taatee mee shantam shubbisaa ni beektaa? Shantam shubbisaa hin beeku. 50 Cent hin beektu? Hin beeku. 50 Cent hin beektu? Wallisaa biyya alaa? Hin beektu? Qamarii fi Ali Birraa hin beektu? Hin beeka isaan. Sirba isaan sirba olii wallisan takkaa jira. Isaan lameen jechuudha. Sin barbaada hogguu gadi hin teenye takka jedhanii wallisan isaan lameen. Eessa wallisan sirba kana? Beeni wallahi inni sirba. Yaadadhu yaadadhu. Yaadadhu wallahi waan. Yaasmin Nanjar. Yaasmin eenyu? Yaasmin Jamal. Yaasmin Jamaal gaafii takka takkaan si gaafachuu deema qophiidha. Qophii deetu. Shantam Shubbisaa fi 50 Cent sirba afaan Oromoo tokko hojii sirban ture. Biyya ala sirba moo Itoophiyaa keessa sirba? Shandan. Shantam Shubbisaa fi 50 Cent sirba afaan Oromoo tokko sirban ture beektaa? Okay. Biyya ala sirba moo biyya keessa sirba? Biyya ala sirbanis. Biyya ala? Biyya ala sirbanis. Amata meeqa dura? Yaadadhu wallahi amata ta'e. Yaadadhu mee? Garuu itti Bara kuma meeqa? Bara 2000 fi wayii taansa. Bara 2000 fi? Taatee gamanumaan sirba takkaa jira sirba afaan Oromoo. Sin barbaada hogguu gadi hin teenye takka paarlaamaa qabi sirba jiru takkaa jira. Sirba kana Qamar isaa dardaraa sirbi Musaa guddaa. Okay, isaa dardaraa sirbeensa. Isaa sirba dardaraa. Dardaraa. Biyya ala sirbi biyya keessa. Biyya keessatti. Biyya keessa? Bara meeqa ni ta'a? Bara 2000 fi Kareefus 2000 fi wayii ammas 2000 isaan lameen. Akkasuma fakkaata. Akkasuma fakkaata. Maqaan kiyya Roobaa Muhammad jedhama jira. Roobaa Muhammad dhalataa Dirreedawaa. Dhalataa Dirreedawaati. Taatee gaafilee takka takkaan si gaafachuu deemu qophiidha. Qophiidha. Sirba afaan Oromoo keessa sin barbaada hogguu gadi hin teenye takka Qamarii fi Albirraa wal taanee wallisan. Gitamii wallisan. Magaalaa Dirreedawaatti wallisan. Magaalaa Dirreedawaa. Ganda kam? Ragaaree. Ragaaree bikkatan? Ragaaree bakka hin beekne. Bara kam wallisanaa? Bara kam wallisan? Baraas hin beekne. Bara isaatti wallisan. Mee yaadadhu bara taate? Gaa bara 998 afaan 99 ta'a. Haa toora san ta'a. Toora san ta'a. Taatee mee dhalaa fi dhiirtii kamtu irra cimaa jettee yaadde? Sirba irratti moo? No akkanumatti uumamaan. Gaa uumamaan ni beekamaa kuni dhalaan cinaacha dhiirarraa uumamtee. Taatee. Saniifuu gaa lamaan wal qixa jeetii yaadda. Wal qixa jettee yaadda. Namoonni tokko tokko dhalaa irra cimtuudha. Dhiirarra Gaa waan isaan walirratti cimina qabanis jira ta'a. Wanni dhiirtii itti cimina qabdu jira. Waan dhalaatti cimina qabdu jira. Isaan lamaanuu gaa dadhabbii ni qaban ta'a. Ni waan wal qixa jennee murteessuu hin dandeenyu. Ati amma gaa yaada kee akkam si fakkaata? Yaada kiyyatti wal qixa jeetii yaadda. Wal qixa jettee yaadda? Haa taate wallisaa Shantam Shubbisaa ni beektan saa? Nin beeka. Shantam Shubbisaa fi 50 Cent kamtu irra guddaa? Gaa Shantam Shubbisaa irra guddaa. Wallisaa Oromoo waan ta'eef irra guddaa ta'e. Mee taates namoonni takka takka 50 Cent jedha. Ati immoo gama keetiin Shantam Shubbisaa jetta beektaa? Aye. Shantam Shubbisaan dhalataa eessaati? Shantam Shubbisaan dhalataa Dirreedawaati. Dhalataa Dirreedawaa. Ganda isaa beeku. Ganda isaa beeku. Mee sirba Shantam Shubbisaa keessaa abbata kam jedhu? Shantam Shubbisaa sirba isaa hin beeku. Yaadadhu? Yaadadhu. Yaadadhu waa xiqqishoo? Lakki yaadadhu. Yaadadhu? Waan gaafii deebii keenya deebistee guddaas galatoomfanna galatoomne. Aye galatoomne. Maqaan kiyya kan magaalaa keessaa Abduu Taabitee kan dubriirra wal fixee beerri darsa jalaa fixee nan jedhan. Abduu Taabitee egaa gaafii deebii keenya nu deebisuudhaaf guddaa galatoomsin jecha gaafii takka takka si gaafanna qophiidha. Qophii qophii. Mee Qophii. Shantam Shubbisaa fi Shantam Shubbisaa ni beektaa mi? Nin beeka. Shantam Shubbisaa fi 50 Cent mee akkamii ilaalte isaan lameen kana? Maqaan isaanii takka. Shantam Shubbisaa fi 50 Cent. Shantam Shubbisaan wallistoota afaan Oromoo keessaa beekamaa jabaadha. Wallistoota afaan Oromoo keessaa Shantam Shubbisaan nama jabaadha. Artistii keenya beekamaadha. Beekamaadha. 50 Cent hoo? Ani isa sun qaceellotti isa wajjin hojjedheen beeku. Kaniin isa hojjedhe Shantam Shubbisaadha. Shantam Shubbisaa hojjettanii? Hojii hedduun isaa hojii hojjedhe. Maal fa'aa hojjetame? Aboo madaraka tokko irratti agarsiisa guutuu hojii hojjenne anaa fi Hassan Jiingoojii. Gitaara elektiriikaa tokkoo fi dibbee harkaatiin. Wallaahi kunoo masagaajjaa kan agarsiisuu turre agarsiisa. Beektaa isa hojii hedduun hojjedhe. Ganda keessatti illee hedduu sharaa hin isa hojii ani hedduun hojjedhee jira jechuu kiyya. Taatee mee sirba Shantam Shubbisaa keessaa abbata kam jee mee yoo yaadde? Shantam Shubbisaa sirbi isaa kan inni itti beekame irraa bo. Kan inni itti beekame irraa tokko jee mee? Kan inni itti beekame irraa yaa haadhatoo guddishaa yaa tiruu Rabbi malee kasi caaluun jiru maaraadam baaraadam badidadadang badadang ding dang dang dan la da da kana faa ka jiru. Taatee mee kanatti aansee gaafii birootis gaafadha. Sirba sin barbaada hogguu gadi hin teenye takka maatii xiqqaa wallisi sirba kana. Sirbi kunni Sin barbaadaa hogguu. Gadi hin teenye takka. Ati naan himin egaa na gaafachuu jirtaa miire. Si yaadachiise jeetii bara. Na yaadachiisin nin beekaani. Sin barbaadaa hogguu abbaa sirbaatiin si himamoo. Abbaa sirbaa naan ta'e. Sirba kana uumee baase sammuu isaatirraa. Sirbi sadee jiru. Sanii itti beekamuu qaba. Sin barbaadaa hogguu sirbi kun Alii Birraati. Ali Birraa. Diktoor Ali Birraati. Sirba isaati. Bara kam wallise sirba kana? Sirba kana bara wallaahi 72 irraa atiif 72 dura meeqa gaa toora 80tiif wayiiti. Gaafa sun ati gaafas ijoolleedha. Hin beektu ijoollee. Faaxumaa Shamshaddin nan jaa. Faaxumaa Shamshaddin. Mee gaaffilee takka takkaan si gaafatu deemu qophiidha. Qophii. Mee gaaffiin dura sirba Ali Birraa takkaa jira. Sin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka isaa fi Qamar wal ta'anii sirban sirba kana. Isaa xiqqaa sirbamu isaa guddaa. Isaa dardaraa. Isaa dardaraa isaa fi Qamarii sirbe beekte isaanii dardaraati moo isaanii guddaati? Isaa garuu Ali Birraan irra guddaadha. Isaa dardaraa takka. Isaa dardaraa Ali Birraa moo Qamar? Qamar. Qamar isaa dardaraati jechuudha. Kaan ammoo guddatee jira. Guddatee bee bara meeqan ta'a jettee yaadda? Amma garuu akkasitti hin beekne. Akkasitti hin beektu. Taate Shantam Shubbisaa fi 50 Cent maqaan isaanii kun takkaa jira namoonni takka takka. Ati akkamiin ilaalta mee uummata lameen kana? Shantam Shubbisaa fi? Shantam Shubbisaa fi 50 Cent isaan lameenuu maqaan isaanii takkaa jira. Si galee ati akkamitti ilaalta? Shantama waan beekaa. Shantama beektaa? 50 Cent hin beektu? 50 Cent akka hin dhageenye? Maqaa kiyyaa Abdusalaam Khadiir Muhammad naan jedhani. Absee Abdusalaam. Absee yookaan Steven Appiyaa naan jedhani. Taate gaaffii takka takkaan si gaafachuu deemu qophiidha? Qophiidha. Mee Shantam Shubbisaa fi 50 Cent akkamiin ilaalta mee isaan lameen maqaan isaanii takka akkamiin ilaalta mee isaan lameen? Shantam Shubbisaa fi 50 Cent jechuun garaagarummaa hedduu qabanii Shantam Shubbisaa kana akka lammii keenyaattii fi akka saba keenyaattii fi akka nama keenyaatti Shantam Shubbisaan irra caalchisaa. Akka immoo sadarkaa addunyaatti 50 Cent caalaa. Saniifuu Shantam Shubbisaa fi 50 Cent wanni itti walitti dhufu hin jiru. Garaagarummaa qaban namoonni tokko takka akka addunyaattis Shantam Shubbisaa irra beekamaadha jedhan. 50 Cent malee isaa irra beekamaa jedhan. Ati akkamiin ilaalta? Akka Oromootti malee akka addunyaatti osoo hin taane akka Oromootti Shantam Shubbisaatu irra beekamaadha. Saniifuu waan kana ta'eef akka addunyaatti immoo 50tu irra beekamaadha. Amma uummanni takka takka maal jedha? Akka addunyaatti Shantam Shubbisaa beekamaadha jedha. San soba dhugaa hin jiru. San soba? Gaaffii birootis gaafadha. Sirba takka jira Samiiraa hojii takka. Sirba kana Qamarii sirbee jira. Bara kam sirbeme? Hin yaadadhu. Akkasitti hin hordofu. Hin hordofu? Sirboota jala hin hordofu. Maaliif jiruun biyya teenyaata sirboota itti hordofaniiti. Mee taate sirba Qamar keessaa takka nu deeme? Sirba Qamar keessarraa? Aboo sirba kamiin si? Sirba dilaa jira. Nee yaadachiisi mee. Amma takka yaadadhu. Yoo nee yaadachiiste irra gaarii jeeti. Akkamitti si yaadachiisa? Sirba Qamar Qamar sirba hedduu qaba beektaa. Namni hedduun hawaasni hedduun yeroo hedduu dhaggeeffata. Aruuza irrattis bikka adda addaa dhaggeeffata. Kana keessa habba takka na jeeti. An sirba biyyaaf wallisee eddas na jaa. Hammi inni? Sirba Oromiyaadhaaf wallisee. Oromiyaa Oromiyaa. Mee nu jeeqa dubaree habba takka. Bakka ati sirba san maqaa si kaasnaan gahaadha na fakkaata. Gahaadha. Maqaa kiyyaa Dursituu Ahmed Yaasiin naan jedhan. Dursituu Ahmed Yaasiin. Mee gaaffilee takka takka si gaafanna qophiidha? Qophiidha. Shantam Shubbisaa fi 50 Cent isaan lameenuu maqaa takka qaban qaba. Akkamiin ilaaltanii? Maqaa lama gisee jettu Shantam Shubbisaanis kophaadha Feeseenis kophaadha. Feesee sun ta'in 50 Cent hin jiru. 50 Cent jette wallaahi 50 Cent kana hin dhageenye takka Shantam Shubbisumaan beeka. Shantam Shubbisaa fi 50 Cent sirba takka walis sirban jaallu biyya alaa sirbamu biyya keessa sirban? Ani kanuma biyya keessaatiin beeka. Biyya keessa sirban? Sammichaa beektaa? Sanuma qofaan beekee. Taate mee sirba takka jira sin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka sirba kana halluu daawwitii sirbe. Si guddootu sirbite yookiin xiqqoo sirbite? Sin barbaadaa hogguu Ali Birrumaatu sirbe. Ali Birruma sirbe? Namoonni takka takka halluu daawwii jaan beektaa? Saniifuu halluu daawwii xiqqoo sirbitee jaan. Ati akkam jettu? Yoo jalaa gaa misiiluma qabdee malee gaa Ali Birruma hin namti. Ali Birruma sirbe? Maqaan kiyya Fuwaad Abdallahi kan namni itti na beeku Foon Fuular naan jedhan. Foon Fuular? Eewa. Haya Fuwaad gaaffii takka takka si gaafachuu deemne qophiidha? Qophiidha. Taate mee gaaffii duraa kan si gaafachuu deemne 50 Cent fi Shantam Shubbisaa akkamiin ilaaltame isaan lameen maqaan isaanii takka jaan akkamiin ilaaltame? Shantam Shubbisaa ija qanyiin ilaala 50 Cent ija giraatiin ilaala. Afaan Oromootiin ija qanyiin jettu. Ija mirgaa jechuudha. 50 Cent ija giraatiin ija bitaachaatiin ilaala. 50 Cent eessa beektan? TV keessatti. TV keessa beektani. Taatee Fuadii keenya. Namoonni takka takka maal jaansite? 50 Cent irra guddaadha jaa. Ati akkam jaattani? 50 Cent umriin isaa Ahmad isarra xiqqaadha gaa. Shantam shubbisaan guddaadha isarratti. Akka umriitiin yoo ta'e. Akka beekamaa yoo ta'e gin hangama kiyyaam shantam shubbisaan jaa. Shantam shubbisaa beekamaadha. Maaliif yoo jette? Footoon yoo jigoo fadhe shantam shubbisaan harkadhaan gaa. Ni harkattaan. 50 Cent harkattani? Hin agaru. Hin agartuuni. Taatee mee walleelee shantam shubbisaa keessaa mee abba takka yoo dandeessu nu jeebi. Walleelee shantam shubbisaa beetee wallee shantam shubbisaan hin jaajeetiin. Alishabboon hin jeen beeku jeeti beetee. Yaadadhu. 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 Allahumma salli wallee finjaan awoo yaadachuu dadhabee waliin lallaaqin. Beetee kafiis ta'e zoon hin jees zeemumaan jaamalee ingilizanyaan walitti hin laaqa beetee waan waliin laaqanoo ta'e. Oni amma 15 jee shantam shubbisaa waan biyya isaa waan jaamu jira beetee waan beekuma waan hin jee walumatti walumaan fakkeessa. Taatee sirba takkaa jira sirba sin barbaadaa hooguu gadi hin teenye takkaa kajuu takka sirba kana qamarii sirbee jaan bara kam sirbe? Qamarii sirbine haa? Ati sirbe gaa. Ammaan dhaga'ami. Sin barbaadaa hooguu gadi hin teenye takka. Balama si kabayo si harka. Qamarii sirbe jaan bara kam sirbe? Beetee qamarii sirbine haa? Qamarii sirbine. Eenyu sirbe? Qamarumatti hin didan sirbine qamar. Nama san nuyi miqaa nama sirbe dubare. Sin barbaadaa booda na yaadadhee akkanaan jiru qabaa iddaan jiru yaadachuu dadhabee na tabaabari. Yaadadhe yaadadhe. Yaadadhu. Yaadadhu wallaahi. Sirba birootti si dabarsa. Sirba takkaa jira. Samiiraa Samiiraa kajoo takkaa jira beektaa? Sirba kana eenyu sirbe? Samiiraa hedduu jee bar Samiiraa Samiiraa kunis jeemi. Abbuu Zallaqanis. Abbuu Zallaqan jee. Abbuu Zallaqee kanaaf sun takkaa miti. Halloo Daawwee jee gaa. Halloo Daawwee jee. Taatee Fuadii keenya waan gaafii deebii keenya deebiste guddaa galatoomsi galatoomi. Galatoomi anis hedduu galatooma isin bakka nu wabbeessaa gaanii jirra. Haasawni keenya ganda keessa bilaash ta'e bikketti haa oolchinu. Taatee galatoomi. Ayyee. Fuad Abdullah Muhammad Naja. Fuad Abdullah Muhammad. Gaafii takka takkaan si gaafachuu deema qophiidha. Yoo qophiidha. Mee 50 Cent fi shantam shubbisaa akkam ilaalte isaan lameen kana mee? Garaagarummaa qabu natti fakkaatu beena. Akkamitti? Beena. Jechuun 50 Cent biyya alaa jiraata, shantam shubbisaan biyya keessa jiraata. Namoonni takka takka isaan lameen wal qixaa maqaan isaanii takkaa jedhama. Akkam ilaalte mee? Garaagarummaa ni qaba. Garaagarummaan isaanii maali? Hadiridhaa haa Itoophiyaa keessatti biyya takka miti. Akkamitti? Waan isaan achi jiraatanii fi Itoophiyaan gitaantii waan irra qabdu takka miti. Gitaantii irra qabdi Itoophiyaan? Akkamitti irra qabdi? Akkamitti irra qabdi? Gitaantii takkuma barsiisaan lameenuu kunis biyya keessatti fi biyya alatti beekamaadha shantam shubbisaan kaanis beekamaadha. Lameenuu Wanni biyyi haa irra guddoo san. Irra guddoodha? Waan irra guddoo isaatiifi. Namoonni takka takka Itoophiyaa irra guddoodha nama hedduu isa beekaa jira. Garuu kanatti natti fakkaatu. Sitti fakkaatu? Mee shantam shubbisaa fi kamtu irra guddaa jettee? Shantam shubbisaa. Shantam shubbisaa irra guddaadha? Mee sirba shantam shubbisaa meetaa? Beekaman. Yaadatu amma takka illee? Takka yaadatu. Sirba takkaa jira sirba si barbaadaa hogguu gadi hin teenye takkaa ta'e takka. Qamarii wallise biyya keessa wallise moo alaa wallise? Alaa wallise isa. Alaa wallise? Bara kam wallise? Bara beena garuu. Yaadadhu mee? Hangam takka si fakkaata yaadadhu? Bara 2004 yookaan 3. Bara 2004 jechuudha ammumaa bara. Bara 2003 yookaan. Sadii? Abdul Fattah Muktaar Ibroo Tuushoo Wadaay Tarree naan jaa. Maqaa maashaallah likki feete. Na dhage gaaffilee takka takkaan si gaafachuu deema qophiidha. Qophiidha. Mee shantam shubbisaa fi 50 Cent maqaan isaanii takka mee ati akkamiin fudhatta akkamiin ilaalta mee? Hanga akkanatti fudhadhu shantam shubbisaan afaan Oromootiin afaan keenyaan shantam shubbisaa waan jedhameef beekamu jecha 50 Cent fi shantam shubbisaan garaagarummaa hedduu qaba. Akkamitti? Akkamitti maqaan isaanii takka yoo ta'e illee shantam shubbisaan nu bira beekama. Okay. 50 Cent immoo gisee jedhamu isaanis akkuma isaanii waan beekamuuf jecha Okay. shantam shubbisaa gaa hedduu yeroo hedduu nu biratti fudhatama guddaa waan qabuuf nu biratti bakka guddaa waan qabu jecha nuti 50 Cent olitti wanta jechuu dandeenya. Namoonni tokko takka biyya teenya keessatti beekamu biyya alaa beekamaa jiran shantam shubbisaan. Ati akkamii yaaddamee maa kana? Dura dura nama duraas beekamee achi beekama. Saniifuu asii beekamaadha jechuudha. Duraas beekamaadha. Amma uummanni takka takka maal jedha? 50 Cent fi inni 50 Cent asii beekame shantam shubbisaa ala beekamee jira namni tokko takka. Ati akkam jettamee lameen kana? Hanga duraan dursee kan inni as keessa beeku shantam shubbisaadha. 50 Cent immoo yeroo xiqqishoo booda kan inni dhagee saniifuu kan inni dura beeku shantam shubbisaadha jechuudha. Mee gamanumaan mee shantam shubbisaa 50 Cent kamtu guddaa? Qaama immoo. Jechuun umriidhaan. Umriidhaan shantam shubbisaa ta'uu hin dhabu. Shantam shubbisaa guddaadha? Ta'uu hin dhabu. Amma namoota takka takka gaafanne 50 Cent irra guddaadha jedhan kun irra xiqqaadha. Ay qaamaan yoo ta'e isa ta'uu danda'a. Qaamaan yoo ta'e. Yoo umriidhaan ta'e immoo shantam shubbisaa. Mee shantam shubbisaa sirba isaa takka ni beektaa? Sagalee isaatiin yaadadha malee. Mee yaadadhu sagaluma isaa sana yaadadhu. Sirba isaa. Takka mee yaalii godhi mee yaalii godhi takka. Hin beeku dhugaa. Hin beektu. Mee taate sirba birootis gaafadha sirba sin barbaadaa hogguu gadi hin teenye takka baalamaa naa qabii kajoosan. Qamari sirbe sirba kana biyya ala sirbe moo biyya keessa sirbe. Amma gaala waan takkatti ka sirbamu biyya alaatti fi bakka fedhetti yoo ta'e ka sirbamu eenyuu fi nuufi. Nuufi. Saniifuu zaa sana akkasitti xiinxalee waan hin beekneef alaa fi caasii sirbee garuu sirbi ka sirbame nuufi akka asuma sirbame na fakkaata. Asii sirbame? Achitti akkana. Bara kama sirbame? Sagaltammoota keessa. Sagaltammoota keessa? Daawwattoota keenya ammas sagantaan keenya itti fufaa jirti namoota takka takka gaafii jajalloo gaggaafachaa jirra. Amma saahiba keenya tokko nu bira argama. Mee duraan dursee eenyu maqaa kee? Anwar Nagaa. Anwar eenyu? Anwar Taajuu. Anwar Taajuu. Mee gaaffii takka takkaan si gaafadha qophiidha? Qophii. Shantam shubbisaa fi 50 Cent ni beektaa sana? Shantam shubbisaa fi 50 Cent. Lameenuu maqaan isaanii takka jedhama. Mee akkamiin laata? Takka jiru isaanii. Jechuun isaan lameenuu maqaan isaanii wal fakkaataa jedhan beektaa? Shantam shubbisaa kan 50 Cent beektaa? Wal fakkaataa jedhan akkamiin laaltanii? Waliin fakkaatu. Akkamitti? Jechuun shantam shubbisaa jechuun akkaataa ala biyya keenyaatiin. 50 Cent jechuun akkaataa biyya alaatiin. Akka biyya alaatiin waan ta'eef walitti hin dhufu. Walitti hin dhufu. Namoonni takka takka amma gisee gaggaafannu 50 Cent irra guddaadha. Shantam shubbisaa fi 50 Cent irra guddaadha jedhan ati akkam jettanii? Jechuun akka guddinaatiin 50 Cent maqaan isaas guddaa. Jechuun nama beekan akka alama beekan. Akka addunyaatti. Akka addunyaa beekan. Shantam shubbisaa gadi jechuun. Warra keenya gin ta'e dubartii bika qaban isaanis. Jechuun amma namoonni takka takka akka biyya alaattis beekamaadha jedhu shubbisaan biyya keessattis beekamaadha jedhan beektaa? 50 Cent isaa irraa beekamaadha jedhan. Ati akkam jettamee gama keessa? Hangaan kan hin deeggaru amma akka waan biraa. Jechuun. Adii qififatu. Eenyu? Shantam shubbisaan. Shantam shubbisaadha. Sirba sin barbaada hooguu gadi hin teenye takka akka jiru takka jira. Sirba kana qamari sirbe. Biyya keessa sirbe moo biyya ala sirbe? Barbaada hooguu? Qamar kan Qamari sirbe jira. Eenyu sirbe? Nagaan beekaati malee ta'ee gini Ali Birraa nama beekaan deemee qaama beekti. Ali Birraa sirbe? Namoonni takka takka gisee qamari sirbee jedhan beektaa? Ali Birraa sirbe abbaa keenyaa sirbe. Arbaa keessa sirbe? Ali Birraan eessa sirbe? Biyya keessa sirbe biyya ala sirbe? Biyya ala sirbe. Biyya alaatti. Maqaan kiyya Fuad Ibrahim Anjal, maqaa qosaatiin immoo Prince Fuwaans na jechuun dandeessa. Prince Fuwaans Fuad Ibrahim. Taate Fuad Ibrahim gaaffii takka takka si gaafachuu deemu qophiidha. Qophii. Mee gaaffiin dura si gaafadhu 50 Cent fi shantam shubbisaa maqaa isaanii takka isaan lameen kun takka jedhan ati akkamii yaaddame? Maqaan isaanii takka miti garaagarummaa qaba. Garaagarummaa maali? Hedduu garaagarummaa qaba. 50 Cent jechuun kan biyya alaati, shantam shubbisaa jechuun kan biyya keenyaati. Sana jecha garaagarummaa qaba jechuudha. Garaagarummaa isaanii. Walitti hin dhiyaatan jechuudha. Namoonni takka takka garaagarummaa hin qabanii jedhan beektaa? Akkamitti hedduu garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf isaan lameenuu maqaan isaanii takka waan ta'eef garaagarummaa hin qaban jedhan. Ati akkam jettanii? Maqaan isaanii hedduu dogongoranii jira jechuudha. Maqaan isaanii takka miti. Kan 50 Cent kun shantam shubbisaa jechuudha. Kan biyya keenyaa jechuudha. Takkuma jedhan beektaa namoonni takka takka. Garaagarummaa kan qaban kunis beekamaa sanis beekamaadha jedhan. Ati akkam jettanii? Akka keenyatti isaan dogongoranii jiranii jira. Dogongoranii jiran hedduu dogongoranii jiran garaagarummaa hedduu qaban. Inni kan biyya alaatti kun warra biyya keenyaatti sakaraallee garaagarummaa isaan adda baasuu hin dandeenye jechuudha. Kana jechuudha. Haan immoo wallee faranjii wallee ingiliffaa wallisa. Ammoo wallee afaan keenyaa wallisa. Kana jecha hedduu garaagarummaa qaban warra akkasaan jiran hedduu dogongoranii jiran. Ni sirreessina. Ni sirreessina. Mee sirba sun shubbisaa keessaa abba takka nu jeebi. Dhiifama ginaan sirba isaa warra sirba kana warra dur kana waan maqaa isaaniitiin dhageeffadhe malee walleessa isaanii hin beeku. Fi maqaa isaanii ni beeka. Maqaa isaanii beekta? Maqaa isaaniitii dalagaa isaanii akka sirba akka sirbaa ol isaanii ni beeka jechuudha. Egaa daawwattoota keenya sagantaan keenya tana arraan tanaa tan qabannee dhiyaannee gaafiilee jajalloo tana fakkaatti sagantaa bareedduu taburooti hojii. Hanga wal agarru turtii gaarii isin jenna isin jaalanna. Dirreewwan subscribe godhaa.